ได้ทำไม Amma Amma haasaan ammaa isaallee dhugaadhaan mul'achuu qaba. Qoy qoy caamaa qoy qoy caamaa caamaa caamaa. Gaal caammaa kan koo achitti hambee achii mahayyim. Wayinee na balleessite warabbal qaban. Fidi fidi caammaa kenna achi miila. Namni barrii banaadha achi masrii. Leeba sodaattu sila maal ijaa kottu kan sodaattu kan. Anaa bar namni kun caammaa irraa mana keessaa hambifadhee bishaatti naqee barreetti gaccuuf. Fidi anchi wayinee caammaa dhiiseen galamu amma akka miilaan na galchaatti gaa'e. Geema qabeeyyee yoo injifatte yoo wal injifanne barrii banta. Angoota moo gootaa miti gaayis. Eenyuun sodaa Gaay goota angoota moo gootaa miti. Haati kunoo mana Caammaa irraa fuudhee gad ari'ee laal. Gaa'e. Wallahi caammaa waa fuudhaa. Tap tap godha. Argisanii anni qeera daffaar nany. Mana seenee bar mana keessa seenee mana keessa baadhee alatti darbee bishaan itti naqee jookii waliin achi gad darbee barri itti gad cufee caammaa irraa fudhee. Hin bayu. Shabaxii koo mana keessatti hafe gaa'es. Wara bal kaabaa. Haa godhatu dhiise wallaan ban. Wayne faadha faadha. Obsuun billaa yaada faadha naman taatu akka jiru mataan. Maaliif bishaan ittiin Hin kennuuti. Dee anaa bar namni kun nama wanna intinna isaa. Ati surree dhiiraa diladhu inni ishii tahaa ishii irratti ishiitti kenni. Wallahi. Guys, wallahi billaan kennu caammaa kana. Rabbil qaba. Taljiidha. Mataa galu. Abdul Sheekh kophee gattee galte. Dhiira kumanna godhe gadhee. Ilaal ilaal Piroofeesar waan siin na goote warabbal kaaba mataan tokko nan jiru bishaan jookiin natti gadhiifte na waamte kaate. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Tu! Kana booda haadha faate eenyu akka goota ta'e, eenyu farii akka ta'e Oromoo namni 2000 Abduu seera argina. dhaggeeffadhu. Abduu seera dhaggeeffadhu. Ansi jaaladhan beektafi. Addatti sitti himu, amma sitti hima, dhaggeeffadhu. Wallahi dhiyoo kallee akkanaan jette. Abduu seera bashurree wayya, Abduu seera maal ofirraa qaba waan godhan naan jette. Ara Wallahi amma an miira keessa galee dhaqeennaan kunuu barrii jala dhaabbatte bishaan jookiin natti naqxee na ariite barri. Obboleessa kee hidhamuu miti, lafa jala yeroo 20 gad dabarsanii isaa hidhanii. Nasiin jedhe wallahi. Inshallah tikkeetti mana dekkaaroo sitti naa dabalanii. Qabi nasiin jedhe. Indee nu daffarteerti bar. Ara anuyyuu aaree naqee amma bar liiviira teesse Abdusseen waa tokko hin tineen naan naqe. An naqee kunoo. Ane iddileen mokkirraa jiru. Ndee dhageeffadhu, gara laafoo dhufee miti. Dhufee bishaan mataa gaditti naqee caammaa lukarraa baafadhee ari'e. Mee wallahi. Wallaahi. Maal koo Profeesar ammana dhaqee mi isiin kottuu ila maali beektaa walii galtee walii. Qoy. Haadha faate amma walii galteen keenya liivii irratti eenyu akka goota ta'e wal argisiifnaadha malee. Miti yemin gootaa noo habiibii kiyya, akkamitti ati jabaadha jettee dhuftee as bakka kana geettee bakka kana baadhee alaggassi darbee caammaa sirra baafadhee gala. Wallaahi billaa caammaa kana hin kennu guys, dhiigaan fide. Anis ikkoo jookii kee fudheen gale, ittiin shaaworii galaa yoo jookicha yeroo tokko tokko jookii kee fuudheen gale warabbi anis. Bishaan itti gad naqee ka'ee jookii akkana mataa isaatiin dha'ee barri itti gad cufe. Argitanii Oromoo isiitu sodaattuudha jechuudha. Ani dhaqeen jira eenyu akka goota ta'e. Alhamdulillah yaa rabbi kiyya. Warabba kaaba haadha faate ani harka tokkoon si qabaa ture, kana harka tokkoon si qabee si teessisuu hin danda'an, jara tokko barrii banan dhufanii warri ollaa. Qoy kun shappi bu'aa qoy. Laalaa waan siin jettu mahayyeem. Wallahi billah guys. Inde ofii qoodhuu qaba wallahi billah yaaniin tun. Inde gootitti akka dhiiraan tan dachiin kofalee biqilchite wallahi. Yoo ana haadha faate akkanatti lammata siyaasa'uu dhufee adhallee beekaa liivii irra jira afanin iyyuu dhiisee gabbaye malee moo. Kahaa kana ga'u kana guys akkana baadhee ala darbee bara walla qoy. Ilaala. Maal godhaa raree jilbaan jilbeenfatamee godhamaa kushaappiin. Yemaan jilbeenfatamee argitu luka kiyya maal argitu ati hayi fayya qabda. Hudduun maaliif samii keessa badaree? Dabbaadha kaa. Walla. Abdusee gootiidha. Abdusee kingiidha. Maaliif na sodaattee na ariite mana keetii? Wallahi billah guys ofirraa quudhuun qabaaniin tun. Tich. Warra balkaaba na ariite. An sila bakka waliigalteen keenya yoo dhufe abbaan goota ta'e halaalamu. Anqara jechuun anqara an duuba anqara bakka uf sodaadha hin sodaadha beektani. Lakka aadaa bakka daffartee jennaan. De daratii dha'ee bara ala darbee bara alhamdulillah. Kana booda yoo barbaachisaa ta'e aslillee fidii koottu. Haadha faate warabbal kaaba rabbi ila atamma an furdaa yookiin giidoon qabeettamni wallaahi harka tokkittii kan harkaan baatu harka tokkittii kanaan si teessisaan. Aslii fidii koottu siin jedhee bar kana booda. Haadha faate maaliif hanga bahe beeyta ammaan? Maa gabbaatee wala dhiiftee habiibii kiyya aslii fidii koottu. Na dhaggeeffadhu. Waan hin gabbayeef hin barreetti. Warri olla akka waan maraatanii fiigaa dhufanii achumaan barrii babbananii jennaan. Kami warri ollaa ka jiru isin ijoollee Oromootu jira, kami warri ollaadha? Isuma intalattii isiin Oromoon sun gabbaatee barrii dhaabbattee nu dhaggeeffataatti achumaan hin dhiisee gabbaye baran. Ana baatti Dappaa. Abdusseen dhufe manaa dhabaatee cabseanii booda immoo ganda keessa haasa'u dheen jabaadhee dhiisee gabbaye. Laal nama ati fiddee dhuftu Abdii Muktaar takka jedhu, Aslii lama jedhu. Mubaarak Musammaa sila ayyuu asii bahee sani luka takkaa nu gadi hin baasa Mubaarakiin. Wallahi quba abgudduu kiyya kanaan nu hin baasa Mubaarakiin. No, ready miti. Ready Amma ati nan injifadhee jennaan Abdusseen gabbaye dhaattaa isuma dhugumaa. Haadha faate kakadhume Abdusseen beekaa. Wallaahi billaahi summa wallaahi caammaa kana hawaalaa takka malee yoo ati fuute anaa dhafaa ta'eeti miti. Wallaahi $50n bitame warabbi caammaan kun shabaxichi. Wallaahi billaan kennu aarsaan fudhadhe guys, wallaahi billaahi akka waa aarsaan fudhadhe, aarsaa kanfalee. Reedii hin beektaa miti, hin sodaattaa. Jechuun reedii waliin geennu kaa waliin xunnu daangaa walii eennee jiraanna reedii. Reediin obboleessa siiti. Hin dhufa taanaan isallee dabbaadhaan itti bu'eetiin azuursisa akkanatti ilaala akkanatti. Amma haadha faate maaliif iyyuu waadaa keenya nyaatte ati wal ilaalchisuu dhabdi liivii nu lammanuu lafa keenye eenyu akka goota ta'e. Habibi, abbaa gulbatii qabu jenne bara, abbaa gulbatii qabu, abbaa dandeettii qabu jenne malee, indee maal inni an korbeetti reeti an kasi ciisee si laaluufan. Ciisi na laalii miti. Eenyuun simmeetii keessa wal galchuudhaan ani akkuma massage laaragesh nabbar miira keessa si galchuufan dhufe. Akkanattuu bar miira dhabdee bar, miira eessaa fuuta akkanattuu? Deemi mee, shurraaba tana jijjiiradhu. Maaliin jijjiirradhu? Ofii fuuna akka jiru bisabbasee qo'ee dhuguma dhaqeen jijjiirradhee dhufa. Haadha Faaxee, በጣም ስሜታዊ ሆኜ ነው የመጣሁት። Dhugaa Rabbi si baase malee live irratti tap tap si godhee si argisiisuufan bakka lammata waan Wallaahi guys, wanni takka hin jirtu, wanni takka sin jedha, waan takka sin jedha argee miti guys, bar argee bar amma gisee qabee gad darbe san bar homaan jiran. Wallaahi haadha Faaxee, live irratti nama 1000 wayii irratti tap tap si godhee ooy Abdussee gubadhe Rabbi rasuulii jedhee afaan tun albee si jechisiisuufan dhufe aseen. Anamu. Wallaahi akkas jettu malee sin gadhiisu sila. Abdussee, rabbumaa jedhii tokkittii kana irra naa darbeettee na kadhattee naa. Wallaahi akkas taanaan akka andom ay. Wallaahi sanammoo akkas jettu waadaan sii galaan doolaara kuma meeqan sii madiyootis akkas hin jedhu. Iqirtaa dhadha qofitti irra naa darbe afaantu na dogongoree waa jedhee jettee. Hoolaa gurguratee biyyaa bahe. Yaami ammallee amma yaamee jennaan wallaa bishaan danfaatti naqa waamee jennaan. Sodaattuu nama waamtee kaate bishaan jookiin mataa ganna mana ittee nama ariitu. Amma waamee jennaan bishaan danfiseetti naqa. Danfiseetti naqa waam dhufee jennaan. Just for Abduu Sen jenne, you mean just for Abduu Sen? Sagalee naa ta'a Oromoo, na waamtee kaate bishaaniin na ariite, sagalee naa ta'uu qabdu. Miira keessa galee nyaadhee naqe sila nyaadheen oole garuu al chokkile. Quumtaa fi paantii caammaa si dhiisee kutee galee ka'ee miira keessa nyaadhee oli jedha. Tamtee fi nyaattamtee oolte bar, bifa kanaan bara matuu nyaattamtee jechuudha bar. Osoo gajjissee mataa gubbaa dhaabadhee maal qaba guys? Haadha Faaxee, kana bakka anatu onnee tore jechuudha bar, dhiisee ba'uun balleesse. Maaliif sagalee ollaa dhageetaniin diqqoo dhufanii waa maaltu maal ta'anii birmatu jedheen sodaadhe. Ani koo baay'een namaa cinqama isiidhaa jecha. Gin isiin akka waan injifannootti ilaalaatti isa injifatamte, ani isiidhaa jedhee dhiisee ba'een beektu mahayyir. Warri ollaa maal ajjaa fiigaa dhufan seen? Haadha Faaxee, Mahammad Bayaan jira. Warri ollaa maal gochuuf fiigaa dhufan asuma Mahammad wayitii? Bayaan jirta. Turumbaddu diina kiyya guddaa. Wayinee wayinee, birrii guddaan gatee ka'e, birrii 10,000 eddeen itti gatee wallaa haadha Faaxe. 10,000 ብር xiyyaalloo. Wallaa 10,000 birrii miti, saantima 10 hin qabdu ati. Yeroo ammaatti saantima 10 rabbi sitti hin beeku. Dahaa. Haadha Faaxe, doolaara si argisiisu. Wallaahi. ቆይ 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 ቆይ፣ obsi obsi፣ ትንሽ ታገሺ፣ doolaaran sii fidaati. Badi. Obsiin jedhe, live irratti garuu live irratti hin argisiisu. Maaliif xalaanni koo baay'eedhaan jireenya Abduseen doolaara baay'ee mana keessaa qaba jettee dhuftee immoo xalaanni natti hin tinyetti. Wallaa doolara takka hin qabu guys. Doolara takka. Hiyyeessi kaayiroo kana macarrashaan isa. Akkuma hiyyeessaa ittuyyuu. Rabbi si haa qajeelchu rabbi. Haadha Faaxe, garuu nan gaabbaara si dhiisee deebi'u. Utuu waan hin ta'e ta'ee si teessiseetuma bakka amaneera jedhe. Ayii, ani koo erga waa dhiisee ka'e hin gaabba. Wallaahi harka si kennachiisu bakka Abdus hin dandeessaa anatu intin jedhee bakka deeminaan jettee naan deemuun qaban ture. Wallaahi summa wallaahi ittiin kakadha. Ittiin kakadha. Lubbuu tiyyatu du'ee battaa'ee reefa kiyya laal, reefi kiyya akkas jedha malee AI dhaan. Wallaahi rabbi kakadhe, an si'ii paastaa kanaa miti eenyu harkan kenna. Lamaan mijja isa ta'e mineen eenyu koo sawiyyee hin akka. Ani harka si kennachiisuu nan danda'a, dhiisaa Faaxee. Ati bar jechuun Abduusa jechuun AI jechuu bar. AI nak tokko. Durbi kun akkamitti namarraa harka kennatteetuma amanti guys mee natti maa እንዴት ላሳምናት? Guys yoo maal gootan dubartiin adaba intini goote nama kabajuu jalqabdi. ልቀጥቅጣት በቦስ ልበላት በቦስ ካልኳት ደግሞ ትሞታለች። Waa biraatiin gochuutti na ariite kunoo an gochuu dhaqee na ariite akkam gootash እንዴት ላሳምናት? Ay. Haadha faate birriin kun meeqa laal? ይሄ ብር ስንት ነው? ዶላር meeqa? ይሄ hidhaan kun Birri 200 gara addaan banee doolaara meeqa akka ta'e lakkaa'in jedhe hidhaadha doolaarichi. Guys, gaafa dhiirri birrii Suudaaniiti birrii Kaayiroo isinin mudhiftu. Ganaa guuttee yoo jarri isinin mudhifte. Akka diinaara takka harkaa qabdaniitiin lakkaya. Wallahi zeeroodha. አይ haadha faate አሁን በጣም ተናድጃለሁ። ከይ በቃ si fuudheen baabur Yamanii deemuu qabna. ተነሽ kai beesi affeereetuma jennaan lammata afaan qabattaayyoo. Ee, akkas ana yoo gubboo na nyaachifteetiin narraa cadhisi jettee si faarse malee moo? An dhalaan nan faarsetu maaliif hanga gaafa dhuftee jarrabdii jettu ofiin na gaafa. Guys, wanni hin beekne nama hin beektu dheengadda qamisii kana asuun na bittee garatti godhatan wallaahi kunoo garatti godhatan. Maal dheeraa mi'eennaan kun lafa san jira. Yaa jara keenya shamarran meeqa takkuma kana fuulleetti abdussee kanatu jettu dhufanii boohanii tokkittiidhuma hadhaa qofitti dhiifamnuu godheenii boohanii galan. Hin bareedu jira sooftiidhaaf bitadhe ilaal. Sooftii keessa kaadhate. Hin bareedu. Tokko aslii tokkollee guyyaa tokko imaama irraa baafadhee gate ari'ee guys. Yaa jara dubartii kana garaan laafinaa. Dhaamsa dhumaan isinii dhaaba. Dubartii miskiina. Guys, waan kijibu seetanii miti guyyaa tokko aslii imaama irraa baafadhee ari'ee qoy asinitti agarsiisa. Wallaahi dubartiidhaaf garaan laafina. Anamma haadha faatee harka tokkoon akkana qabee teessisee liivii nama kuma irratti saalfachiisuu jibbuudhaaf dhiisee bahee nama goota goota. Qoy asinitti agarsiisa. ለሴት ልጅ አትዘኑ ani ofii kootiifanin dhiisee dhiifama godhee fi gadi bahe. Haadha seenaa jalaa badee dhufee jennaan imaama kana irraa baasee ari'e aslii. Haqa namaan barbaadu wallaahi. Harka keenyaan dhiifama goonee fi gabbaanee naan akka waan goota akka na tari'e caammaan irraa baafadhe maratan irraa baafadhe asli dhagaatta yoo ta'e viidiyoo kana booda lama taanee inni jechuudha. Qoy. Hin barbaadu ani ijoollee miskiina nyaattee iyyuu ta'uufiitiifuu garaa hin qabne hin fedhu ani gaari. Ani Mee eenyunni nu caalaa namni nu caalaa eenyunni Kaayiroo kana keessaa kanyaa balaayi. Bilaashaan maqaa na balleessite ijoolleen xixiqqoon hin barbaadu ani gaa isaan warra sibiila kaasuu joottoonni kanneen warra sibiila kakaasu gugurdaa kanneen. Abdussee seekaa seekaan maa inni achi seekaa dhooftee dhufte maa inni seekaan gaa'is warri beeytan. Mubaarak isinitti garsiisaa qoyaa. Abdussee seekaa dhooftee dhuftee jedha tokko maal maali obboleessa sabsibee abbabee. Warri Mubaarak jettan isinitti garsiisaa qoyaa kan Mubaarak isinitti garsiisaa. Kootii irra baafadhee ari'eessallee barbaadu dheemi. Haqa namaan barbaadu gaa'is baay'isa wayan. Gurguruun moo caammaan irraa baafatte aslii irraa maraxamuu beetti surree baastee gadhiifte jechuudha akkas taanaan. Naa qola isin agarsiisa gaa'is. Mubaarak irraa. Aboo dhufee fudhadhuusi gannaa baasi barrii irra naa kaayee yoo barrii banuu sodaatu. An barri banuu sodaadhu wayitu hin jiru qoy ijoolletti agarsiisa. Ishii caammaa barrii irra naa kaayee dhufee. Osoo hin taane maxaalloo waan ta'e wayii roomaansii ajaa'ibaa waan sitti himaa dhufee. Hin gaabbee wallaa kan hin gaddaa sanuyyuu. An nama ligidaa akka kan keetii kana. Hante ba'ada hagan haphattaa wallaahi ani takkaa isin argine bara orsi fuudhee hagana dira si haphattaa. Ol si Wallahi fuudhee. nyaadhu maal taate Yoo wallahi molla fuute maaliif sobdaadha? Intalichi kun sobaadha gaa ani sobdu si haadha faate soba sob yoo molla fuute. Guys, saaloonii irraa akkanatti takkitti gaffa'een wallaahi billaahi ala baase kun nan gaffaane haa jedhu wallaahi saaloonii kiyya keessaa takkitti akkana gaffa'een ala baase wallaahi. Ilmi dhiiraa. Takkitti gaffa'een warra bolkaaba caammaa irraa mana keessatti hambisa takkitti ala baase wallaahi. Amma caammaa koo barrii irra naa godha yeeshii dhufee barriin baniniiti dhufeen fudhaa. Laa laa wallaahi laa. An amma liivii irratti maal hin godha waan hin godhu narkaa bade dhaqee ka'ee wanti hin godhu narkaa bade an amma dhugaa bataam dhaqu በልብ ነው የሄድኩት። አለነቀ manatti ol lixee ka'u maaliin godha nama kuma wayii nu laaluu jira. አሁን ምን ላደርግ ነው jecha sammuu keessa na dhufe achumaan hin Maal yaadadhe. godhuuf dhufte qara wannummaan ati godhuuf dhufte maal inni? Sanii bar. Wal nyaanna jenneen siyyuu dhufne miti maamaaf nyaatamuu diddeena ariite ishee lama balaa tadal. Ani miskiina kan keetii namaan itti bara dhabbee jedheetitti. Mee qoy nama akkamii barbaada? Nama zayitiin qabu intini lawuzii nyaadhu, lukkuu nyaadhu jette. Zayitii kana achi jardalii nama keessaa waraabuudha moo kana achi? La la la, ani miskiina kan keetii kana fedhu ani. Kadir martuu maal jedhe beektaa? Itti qiciitii keessaa qicadhu jennee waan siin gootu laala. Maalitti qican? Itti qici jechuun waan adda addaa kana na nyaachisuu qabda ree, waan akka sirriitti intinii jedhan. Warabbil qaba odoo sangaa qalanii si qicaniiti wannummaan hagattii tana hagattiin tun si keessaan buutu tun. Aboo niitii kana maaluma goonan jedhe, rabbi haa qajeelchu malee wanti godhan hin jiru bara. Ee yetaraggamech. Aboonni torkii salamaa kana waayifaa kana geesseen deebisa bakka alhoonam. Ni wifi na galfattu. Wii isa original akka keetiiti bar double no yene akka keetii caalaa. Nama lafa kanarraa waa tokko cal jedhee jiraatu haadha faatee qofan arge. Suusii hin qabdu, bunan dhuydu, hin qamaatu, hin dhuydu, fedhii hin qabdu. Maaliif akka du'uu qabdi? Warabbe rasaasaan ajjeesuudha nama akkana. ስሜት የላትም ምንም caatii hin qamaatu, lawuzii hin nyaattu. Lawuzi raasuu biishii lawuzuma nyaadhu suusii sitta ta'unni. Dhugaa dubbachuuf haati faatee በጣም ምርጥ ናት። Warri fakkeenya teessan ilaaltanu ani ergasii fuullee teenyee wal taramna miti በጣም ነበር የምፈራት። የሆነ ትስቂ amma ፍቅሬን irraa nan qabu ምናምን guyyuma 2 marqaa afaan na keessee na amma waa'ee sii kana inni rafu si yaaduun jalqabe. Dhugaa fiqiriin na qabee ture, dafee quraan ofitti qaree malee. Freedom. Haadha faatee dhaqee jennaan waan siin na goote argitee amma. Wallaahi barrii kana keessatti barriitti na buufte, na ariite mana isiitii. Gootan talli keessan. ጀግና ናት. Dubartii kana dhiirri dhaqee qabee daffaruu hin dandeenye qabaachuu keessaniif baga gammaddan Oromoo. An garuu warabbal kaaba harka lamaayyuu nan barbaachisu haadha faxee ofirra teessisee intinii gochuudhaaf. Inni ashanya. Ati anamoo. Harka tokkoon ofirratti si boolaasisaan. Warabbal kaaba. Saaraa si fakkaadhee. Maa inni hudduunni kun immoo ijoolleen gaddan jiru. Isboonjii isaa asuun keewwattu sana keewwachuu jalqabdee kunis. አንቺም ስፖንጅ ማድረግ ጀመርሽ የኔ እናት። Isa asuun gadda isboonjii hudduu keessa keewwatu tokko argitaniittu isin. Isboonjii guddaa sarbaa kana tanii godhu. Isa keewwataatti jechuudha kun. Ati gisee ilaaltu haati faatee qaama. Wallahi siifan eega bakka akkas taanaan garuu anaan saahiba ta'e yeroo na dafaatee wajjiniin hin taphanne kottu ana biras push godhii ana taa dafaatee fi eega. Xabbi kaataan gaardii sii ta'e nama wayitu naa eegi haa dafaatee jedhe. Eenyu jedha? Freedom jedha isaa. No, qawwee malee tu'aa dafaatee irraa na qabee jira naa eegeedhaan. Mun sobaa. Si jaallata ati qawwee malee. Yaa qawwee malee respect naa qaba wallaahi ulfaatu inni. Takka garuu gift naa kenneen beeku gina ammoo na jaalata. Amma maal jetta ree anifati kun uummatanni kun nu kabaju yookiin ati ilaa namni gootni lama jiraachuu hin danda'u ganda tokko keessa, mootummaan lama jiraachuu hin danda'u, yookiin situ harka kennata yookiin anatu harka kennata. Maal jetta waan kana irratti? Adama caammaa asii gattee deemte maal gattee deemuu heddam? Ukkaashaan Muhammad obboleettii bareedduu yoo qabaatte fidiitii shak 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 sii godheetaniin amma daabboon si diimatee na luqqaatee dhuftutti si intinii si godhe. Waan taate barreessitu akka ati gubattu sitti raggaxa waan barreessin lammatu mahayyim network kana akkamin godha? Qawwee malee dubbisi mee na galchee naan sii galchee. Niitoorkiin qabdu bara. Qoy mee daataan guuttadhaa bakka. Obboleessa soddaa keenyaa jirta.